والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Ayyaanni Iida Ladahaa ayyaanota gurguddoo amantaa Islaamaa keessatti kabajaman keessaa tokkodha. Ayyaanichi xumura imala hajiin booda kan yaadatamu ayyaana aarsaa jedhamuunis beekama. Guyyaa Iid al-Adhaa hordoftoonni amantaa Islaamaa waliin ta'uun Rabbi kadhachuu, maatii fi firoota iyyaafachuu, namoota harka qalleeyyiis gargaaruun dabarsu. Guyyicha adda kan taasisu inni biroon qalma ayyaana Arafaati. Qalmi kunis Rabbi Nabi Ibraahimiin ilma isaa wayita akka aarsaa godhuuf gaafatu. Nabi Ibraahim ajajicha raawwachuuf amanamaa ta'us Rabbi hoolaa qalmaaf ta'u qopheesseefi jabinaaf kutannoo amantaa inni agarsiises raajiidha. Guyyaa ayyaana Iid al-Adhaa yaadannoo kanaaf bineeldonni nyaataaf oolan garaagaraa ni qalamu. Qalmi qalamus bakka sadiitti qoodamu. Harki tokko maatii fi harki tokko ollaa fi hiriyootaaf, harki tokko ammoo harka qalleeyyiif sadaqaa kennamuudha jedha ragaan Islaamic Relief irraa arganne. Ayyaanni Iid al-Adhaa ayyaana guyyaa sadiif walitti aansuunis kabajamuudha. Ayyaanni Iid al-Adhaa bara hijiraa 1447ffaa baranas Finfinnee fi guutuu Itoophiyaatti kadhannaa fi sirnoota amantichaa biroon kabajamaa ooleera. Magaalaa Finfinnee fi magaalota biyyattii garaagaraatti ganama bariirraa eegaluun hordoftoonni amantichaa masjiidotaa fi dirreewwan salaataatti walitti qabamuun ayyaaneffachaa oolaniiru. Hooggantoonni amantaaf maanguddoonni akkasumas amantoonni ayyaanicha turan wayita ayyaanichi kabajamu duudhaalee lammiileen Itoophiyaa bara dheeraaf ittiin beekaman tokkummaa, waliin jireenyaa fi obbolummaa kunuunfachuu akka qabanis dhaamuu isaanii gabaasaaleen OBN godinaalee garaagaraa OBN Cyber Mediaaf ergaman ni mirkaneessu. Isin ayyaana Iid al-Adhaa akkamiin dabarsaa jirtu? Yaada keessan nuuf barreessaa.